Fuula irratti hodhee malee ittiin godhee hodhee. Malee isin copy link godha nama Ameerikaa jirutti share godha wallaahi har'ammoo motora tokkoon oofamuu qaba. Borganni ittiin taphachiisa. Dara maaramii qadiida. Dara abdaarii sikkoo mindoo. Maal jechuu Oromooti. Wallaahi dargaggoomuu jalqabni na fakkaata xus na jedhe. Dura xinnoo xinnoodha guddadhu guddadhu naan jechaa turtanii amma tana tinoo guddatuu jira bara. Ee dargaggummaarra jira latinoo. Amma guddataa jira warreen kana dura beeti ati xinnoodha heeruma hin geenye naan jettani amma latinoo bugurii na babba'uu jalqabdeeti amma guddatuu jira amma na fuudha. Ayyaanatiya ofumaa dubbadhee ofumaa of kofashiisaanii hin tuni ani hin tun badduudha wallaahi. Waaqatiya. Durbummaa qabdaa garuu laa ilaaha illallah wala quwwata illa billah. Jaalallee hin qabu, abbaa manaa hin qabu, boyfriend hin qabu. Halkaniif guyyaa tiraasii koo boraatii koo hammadhee jilba koo hammadhee bula. Yaani durbummaa qilleensatu narraa fudhate obboleessa tiyya. Ati cubbuu mamaa dubbatta. Maama cubbuu si dubbachiisa rabbiin ta'e. Wallaahi sin jaalladha. Halkanii guyyaa jilba koo hammadha guyyaa ho'aas guyyaa qorraas tiraasii koo hammadha. Wayi boyfriend irraan beeku. Yaani durbummaa qilleensa namarraa fudhata siin jedhanii obboleessa tiyya. Ati waa badaa dubbattee ana badduu nan godhiini ana dubartii badduu nan godhiiniiti. Ee muka nyaadhu gasoo. Eessa dhaqxee durbummaamni? Warra gatee gaafadhu ankoon afaana jirti. Uzbillee. Maal isheen tun amma maa koo. Uyyuu Wallahi na kofashiistan isiniin tun wallahi. Ee wallahi nama kofashiistan. I love you baby. I love you too bareedaa tiyya. Rakkoon hin jiru. I'm single, you are single, together married. Rakkoon hin jiru. Wal jaalannee wal fuuna shigir የለም jettee Amaar. Beetiyyee. Beetiyyee maal taate qashtii. Omaa hin taane bareedaa tiyya. Najiiqa omaa tokkoyyuu hin taane yaa bareedduu tiyya. Irratti ijoolleetu na qoraa jira malee. Omaa tokko hin taane. Kottaa shaayillee dhugaa. Hai hojuma keessa nyaadhaa isiniin tuni wallahi nama qooshiistu. Indee push godhaani borganni yookaan TikTokii delete godhee nan argitani beetii tan hin argitan. Share godhaa. Lubbuu wayya. Qoy daataan kiyya cufatu jecha jira. Saaloonii geessamaniif networkiin koo asitti badaa hin dalagu. Networkiin kun dalagu waan ta'eef bakka kanatti immoo WiFi ni dalagaa. So amma dhiik. Maalii oksa bareedduu tiyya. Ufte isheen kaleessa daabboo guddaa daabboo wal caala jette wallaahi. Daabboon wal caala isheen jette ufte. Sin jaalladha. Oo akkuma na jaallattu rabbi isaa jaallattu. Qo'een waan barii tiyya fidadha. Shuno. Waan barii tiyya fidadhe. Haaya. Haaya. Qaldiin akkasiin jiru amma warri alaabaa Kanaadaa irraa qabdan blockitti sin hodha yookaan push godha. Qaldiin akkasiin jiru yookaan motora naa henna. Ani ganni ittiin taphachiisa bor maal jechuu amma wal qorra. Hunduu qabaddii. Dabbaa jechuun haati dabbaa wallaahi ma kattafa qullubbii irratti kukkutachuuf ta'a bareedaati. Eessaa fidee miti ani tun eessaa fidee ani shoquun jira wallaahi dabbaa shoquu jira. Dabbaa akka haadhaaf haadha faaxee akka eenyudha tokko immoo akka eenyudha. Anu shoquu jira otoo argadheetti qaxxaladha yaa bareedaati eessa jetti jettee tun tuutun jettu nar. Qullubbii irratti kukkutachuuf akkasitti toltu wallaahi. Olillee jallattu gadillee jallattu qullubbii irratti kukkutachuuf des nama jetti. Dabbaan tiyya akkasii yaa bareedaa tiyya. Dabbaan tiyya akkasii eessaa fidee miti dabbaa. Hin qabu. Waa itti tuulii. Isfoonjii bitadha jedheen dammoosni gadi naa bu'uu dide yaa bareedaa tiyya. Gatiin isaas ol ka'e birrii 200 jedhani gatii isfeenjis. Gatii isfeenjii birrii 200 hammam bitu ilma tiyya. Maali? Vitaaminii bitadhee nyaadhu. Vitaaminii waan qoonqoo kiyya ta'u waan nyaata na nyaachisuun bitadhu. Dabbaa isa guddisu amma isfeenjii birrii 200 bitaa. Engedda mucayyoo kaleessa mucayyoo tokko. Isfeenjii bitadhee yeroo jalqabaa fidhan beeku jette. Isfeenjii bitadhee bahara deeme jette. Bahara bakka bishaan daakan bishaan keessan gadi bu'e eda isfoonjiin bishaan akka dhuguun beeku jette. Isfoonjiin bishaan dhugee akkamittiin bishaan keessaa ol ka'a jette eekol. Wallaahi. Wallaahi maaltu na qabe qurxummii maaltu luka kiyya qabate moo dabbaa kiyya qabate jeen ilaala inni bishaan bishaan baharii keessaa walumatti xuuxee ani eessaan ol jedhan na kuwwisee jette. Gad ofirraa baasuu fi baantiitiin hin jira akkam qullaa nafa jette. Ee salphadhee jette wallaahi. Ee salphadhee achuma keessatti hin gatee galee jette suutumaa jedhee otoo namni nan argin gaduma ofirraa sholoqqoqee sholoqqoqeen achuma keessatti bishaanuma sana keessatti inni galee jette. Maali abbaa koo salphina akkasii rabbi naa oolchu ishuma hin qabuun hin booneewu. Ishuma qabuun yoon boone maa rakkoo qaba. Ishuma qabuun hin fataa irraa jaani dabbaa tuuraati. Akaakayyuun tiyya si aadaa wal maal jaare aniin tun. Gaafa seenee abdiisaa maal jettee bareedaa tiyya yaruuyi. Dhugaa rakkoo dhaaban rakkoo lippistikii dibattee bishaan seenuu hin dandeessu. Kana dibattee bishaan ay shamarri numa rakkanne Oromooti numa rakkanne maal goona nuti hin tuni maal goone ree bareenna jennee rakkanne wallaahi. Amma ni akkam jettu ani hin tuni akkam ani bitachuuf jecha jira maa dabbaa sana. Ka dabbaa guddisu sana hin bitadha. Shuura ittiin kadha malee gadi ittiin hin seenu bishaan keessa hin seenu nan du'eera. Shuura yoon ittiin ka'e isin dabbaa tiyyammoon seeyinaa. Inshallah yoon bitadheedha yoo gatiin isaa qannasee hin bitadha. Gatiin isaa qannasee jennaan hin bitadha. Birrii 50 faa 20 faa 30 taanaan hin bitadha. Amma garuu birrii 200 bar hin du'ee otoon haadha koof ergee birrii 200 meeqa ta'a Oromiyaa keessatti. Shamarri rakkoo guddaa qabdi warri dhiiraa tuni. Maali ani iyyuu guyyaa tokkooti bar hin bareeda jedhee bar wallaahi ani guyyaa tokko hoteela kiiloleen deeme beektanii Oromooti bareeduun qaban jedhe. Har'aan tana bareedee fo'aa bittin jedhee biqa dhiirrittu na hawwatuu qaban jedhe. Ee sharee na dhujeeti immoo dhiirama kana akka inni na hawwatuun of godhaan jedhe wallaahi isa kijibaa miti suma ogummaa isin hin jedhe. Dhiirrittu narraa qabamee maraatuu qabaan jedhe saalooniin deeme Oromooti. Ishee tana guddishan ishee kanatti qaxxalan sana. Itti qaxxaladhe birrii 50 wallaahi. Kanatti jechaan Oromooti kana hin qaxxaladhe jedha. Achi gara biraa maalitti dabaladhe? Meekaappii dibadhe. Wallaahi meekaappii aladhee erga garaa haadha kiyya keessaa bahee meekaappii dibadhe hin beeku. Guyyaa sana beekarraa haaman ofirraa fudhadhaa bashannanuun qaba jedheen dibadheen. Dibadhee fixadhee Oromooti yaa gaafa bakki moobaayilii gaafan ofitti banu ofiin sodaadhe. Daalattii makana beesu waanuma boolla keessaa baateen fakkaadhe wallaahi. Wanti sun immoo akka ija tiyya tana iji tiyya wal na arguu na dhabdee bar. Kaameraalee garatti of kaasuu abe ee fokkadhee Oromoo tiyya. Birrii gaafa sana obbareecha jedhee birriin 200 baase. Garuu suura tokkitti otoo hin ka'in jechaadha. Akkasumatti narraa deeme meekaappiin sunis wanti sunis. Akkasumatti narraa deeme. Ani hangasuma lammaffaa ittiin deebine wallaahi. Guyyaa mashana godhadhe guyyaa tokkitti. Makiinaan si'a meeqa natti uufee naajjeese oole karaa wallaalee akka akka ijji koo kun walirra onnaa qabamuu didde natti eerate. Si'a takkaafaa maaltu narra jira ta'e naa jee gaafan akkas akkas akkee sukkuumuu natti bojobboja ta'e salphina wallaahi. Hojiin ittiin beekne dafqa duwwaa jedhan. Rabbiin ishinin shalphishiniiti. Warri raawwan immoo wallaahi isin daantaa maal qabdu? Uffattanii baatu amma madamiin xiyyaasiitii meekaappii dibachuuf hojii deemuuf sa'aatii 8tti kaati. Manaatii sa'a meeqatti baati? Sa'a 12tti baati. Hirribaatii sa'aatii 8tti kaati. Hanga kana hunda teessee of kuulti. As of dibdi, achi of dibdi. Abbaan manaa siree isaarraa fatak jee surree isaa gittim itti godhee suura fuula isaa kana bishaanii wal wal godhatee bahee sokka utaalee. Warri hiraatuun immoo cinqatii maal qabdu gaa rabbii? Cinqatii tokko hin qabdanii barfataa jettan. Takka takkaa otoo dhiira ta'eera ta'e wallaahi. Maaltu na rakkishe amma dabbaatan? Amma dabbaa baasa jedhee waan ani hin taane jiru Oromooti. Dinnicha madamii nyaadhee fixe, qullubbii nyaadhee fixe. Ispoortii hojjedha jedhee guyyaa meeqa istiraappoon na qabatee mana yaalaatti waan ani hin taane jiru. Yaa hojii shamaraa. Hin gubanne Oromooti, inuma gubanne. Inuma gubanne wallaahi. Guyyaa meeqa ispoortii hojjedhee dabbaan naafaa baatu jedhee wallaahi. Istiraappoon na qabatee du'een oole shireerraa ka'uu dadhabee mana yaalaa deemeen mana yaalaa qoricha naa kennanii marfee na waraananii fayyi. Kana hundaayyuu dabbaa baasa jedheeni bar. Dabbaan tiyya naa guddattuutii bar. Ee shalphadhee. Yaa tiyya jirta lubbuu koo hin jira hin jira qaalii tiyya yaa. Yaa bareedaa tiyya hin jira. Biga nagaan dhuftan anaa dhufu. Noora. Gammadii umurii kee guutuu ameen qaalii tiyya naa jira. Naasiroo koo akka maatiin tun dhiira moo shamara sila? Nasirii. Nisirii. Wallaahi ni bareedaa bar. Ameerikaa jirta moo ani dhiira Ameerikaa jiru argee jennaan shurree ishee qabadheen faana fiigaa bari yaa bareedaa tiyya. Wallaahi ni bareeda baay'ee maa akkana bareeduun tuni. Wallaahi follow back ishee deebisa tunu namni akkas baree garuu follow back si gochuu hin danda'u private irra jira akkaawuntiin keeti maaliya inteena darbuun qabdooti immoo shibuu danda'u na ishtee jennaan. Suudii jira. Ani nama Ameerikaa jiru wajjin surree isaa qabadheen faana fiigaa isiniin jee Oromoo tiyyaan yoomamoo warra Suudii dubbadhe warra Ameerikaa wajjin warra Ameerikaa wajjiniin hin fiiga malee. Yaada kiyya. Tap tap godha. Oromoo tiyya maalidha? Har'ammoo har'ammoo Dubaay jira. Yee sareen aljo sareen gurraattii na nyaatte. Dubaay jirta rakkoo miti bareedaa tiyya. Makiinaa qabannaan guyyaa tokko delivery na goote bakka bashannanaa na baafta rakkoo miti. Surree isaa qabadhee faana fiigu malee rakkoon hin jiru Dubaay jiraannaan. Irra caalaatti kan ani surree qabadhee faana fiigu warra Kanaadaa Ameerikaa jiru kana. Ayyaanatti yaa. Akkaawuntiin kee immoo private irra jiraani. Follow namni si gochuu hin danda'u. Ati ofii kee follow nama goota malee namni follow si hin godhu. Jiyaadiyyee yenee ambassaa. Ilatina wallaahi maquma keetiin hin borganniif kennaa babaa kana. Maquma keetiin hin ganniif geessa malee isaa fidanii yaa bareedaa tiyya. Garuu gaafa mana kee ofii harkuma qullaan ufanan kumatiin. Baga nagaan dhufte. Beetiyye wayii yaa bareedaa tiyya yaa qaalii tiyya yaa shurrubbee tiyya. Yaa bareedaa tiyya aniin tuni akka ta'e beektaa jaafiyyee koo. Tiktokii kana gaafa bane silaa hin heerumna jennee heeruma tana barbaanna jedhe. Umuriin kee meeqaana jedhe. Yeroo baay'ee dhiironni kuni gaafa umuriin 30 20 jedhanii bakka 20 gadi dabartee jennaan nama fuudhanii dullatti namaan jedhu. Kazaa tiktokiin kaampaaniin kuni umuriin kee meeqaana jedhe. Ee gammadee kaayaa jaafee tiyya ee gammadee kaanii kaampaanii ma tiktokiitu na fuudhuufi haadha manaa isaa na godhatuuf umurii tiyya na gaafatee jedhe. Kanaaf iyyuu umurii koo xinneeffadheen itti madda haa fuudhu jedheen 12 jedheeni. Umuriin tiyya 12 jedheen. Ayaare maangoon amma yoon guddisee 20 30 jedhe dullatti ajee na fuuyisa ta'enna yoon umurii koo xinneeshe mucayyoon tuni xinnoodha jee na fuudhee amanaa ishaa na godhata miti kaampaaniin tiktokiin kuni jedhee. 12 jedhe. Erga akkas jettee jedhee joostii gitteen godhin irratti cufe. Manni kiyya joostii hin qabu yaa bareedaa tiyya. Kana taanee rakkanne jaafii tiyya. Ergasii immoo yaa Tiiktookii, yaa kampaanii, ifama nu godhi, dogoggorre jennee iyyata itti barreessine, dadhabne kaa, nu didani kaa. Mee maal goone? Teenyee ofuma teenyattan tana nama waliin odeessina malee. Jirtaa fungee hoo. Inshallah abbaa giddii bira deemuu jira funyaan tiyya qaratuufi. Hin qaradha. Gaafa sana immoo bilookiin shi godha, shooxee koona jettee jennaan. Fungee koona jetta miti atiin tun. Muka nyaadhu isheen hin jedhuuti aniin tun. Baga nagaan dhuftan warreen dhuftan, anaa dhufu. Manni mana keessan. Manni mana keessani, baga nagaan dhuftan isinin jeera. Nooraa isinin jeera. Wayee miskiinadhi, wallaahi ee miskiinadhi aniin tuni. Yookiin namatti geemii hin ergadhu yookiin nama waliin galchu. Faayidaa maal qaba aniin tuni? Faayidaan tiyya maal? Ol na suuqime. Ani shitti amma waan ani shitti himaa ture gurra keessin calaanee. Warqiidhaayyuu gurratti sululaa saare, waan ani shitti himaa ture shi hin nageenye taanaan. Jaafi follow naa godha baay'ee yeroo tokkoffaarra jiru. Indoomu namatti share naa godhan dee, push naa godhani. Push naa godhani, ganniin taphachiisa bor. Ndee qaniin hin jiru, ani bor liveiin galu ganama amma malee, tunoo ammayyuu madamii tiyyachuu ofirraa ari'ee live seenee jira.